ويوم ويوم Sanuma yeruma san keessatti taanaan waan jiru ja'a malee wanni takkumaan jirtu jechuudha. Akkasan sun san yeroo san keessatti taananii akkana je'een malee kuni wayi duhaadhaare. Dubbiin akka kana ta'e ويوم ويوم. Yaa keessatti malee maskan salaanni ta'e duuba. يأتي. Ani dhufu Abdullaahi kun yaayi. مسجد قباء. Siidaa Qubaa jennaani takkaa'u Qubaa hin jennaani yaayi. Guyyaa dhufu malee guyyaa dhufu keessatti malee kan salaanni ta'e masiida Qubaa jennaani yaayi. Haaya, masiida Qubaa, masiida Qubaa'in, haaya, على أنه اسم موضع فيصرف قوسا اسم بقعة أو جن علمي جمع قونة قباء جن قنا مو قباء جن. Hayyee, masiida Qubaa jechuun guyyaa dhufu keessatti malee yaayi iddoo isaatiif iddoo Madiinati miilawwan sadiitu jira, takka lamaatu jira duuba. هو أول مسجد أسسه صلى الله عليه وسلم سني والمسجد المؤسس على التقوى إسسن ملي بقول جماعة من السلف جاء منهم ابن عمر ومسجد بني عمرو بن عوف وسمي باسم بئر هناك وفي وسط مبرك يجور ناقة صلى الله عليه وسلم وفي ثاني من مال قبلته شبه ميراب وهو أول موضع ركع فيه صلى الله عليه وسلم سمى خجن هنا قال إن شاء الله إسا سنما uma sabtiitu dhufa jiranii mire kuni biyyuma waa imalan jedhamtu jedhanii irraa haasofnee mire irraa haasofnee jira. فإنه فإنه إنه إني دو عبد الله بن عمر كان يأتيه مسجد قباء سن كرفو دوبا كل سبت. سبت خيزت جوبا ويا سبت خيزت كرفو تياي. إنما مسجد قباء خوني مسجد قبلتين ملي مسجد خوني مسجد قبلتين ملي مسجد وحدوتو أتش جرا بسينا قبس إسا سمالي إني خوني rakkuma lama keessatti yoo salaatte mindaan isaa akkanuma umraati jedhan. Achi dhaynaa barnu tam. Ni dhaynaa bara ogoo masjida Madiinaa ziyaaruu dhayte maqaa masjida ziyaaraa masjida Rasuulatii malee wayi dhaquu dandeessa? Dhaquu hin dandeessa. Eega hayyama saniin seente booda ni dhayxa duuba. Ni dhayxa jechuudha. من خرج حتى يأتي مسجد قباء قباء تكاو فيصلي فيه آية فيصلي فيه كان له عدل عمرة جاء. الصلاة في مسجد قباء كعمرة جاء. آية آية تضيفة وي كما خبيت المدينة تضيفة وي قباري إذا خنا قبلا أكا عمرته خنا قبلا إن كنا أمو سلان تتوقع لين ما قبل لا أصل الغير جاجرا أكا عمرته بما خانان دكين من زيارة صلاة مسجد القبلتين هكو جراني وجيني جر ورن بين التقرى والريقون جتشو سوا سوا سوايا إلى المسجد قباء فيه الفضل وفضل كعمرة صلاة فيه ركعتين. أتشنو كجيل ما لقى من ديمي خانا مو جسبا والمغدين ديمار ولا كسر رافراتي دكتي وليغسي وقتك غراغتي آية. فإذا دخل المسجد حسن دوباي godura chumaani qabri jechuun bakkee bichaa osoo hin ta'in tadduubaa jechuudha. Odii sanillee numa dhaytayaayi. Dura wayi sanii dhufti hayyoo masiidatiin seente masiida Rasuulatiin seente. Waa hedduu dalaguu dandeessa. Jara saniin ni salaamata jara 70 sana. Dubbiin ta'e ajaa'ibaati yaayi. Haaya, namni amantaa Rabbii itti kana nama ajaa'ibsiisa. Haaya, namni akka waan guyyaa san namni irraa dhume nama gaa yeroo duraa san dhume san akka waan. Amma dhumanii tokkotti ilmaan facaafata bara ilmaan namaa. Warra sabbari ja'an keessa namni tokko tokko ni jira duuba jaa jira. Sabbara lamaan jaanii. فإذا دخل المسجد Masjida hogguu ol seene duuba. كره Ni jibba, ni jibba, ni jibba yaa'ii. أن يخرج منه Masjida san irraa bahuudha jibba duuba. حتى يصلي فيه. Amma masjida saniin keessatti salaatutti Abdallah ibn Umar yaa'ii. وكان Kaananitti Abdallah ibn Umar duuba. يحدث Odeessu ta'e duuba yaa'ii. أن رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah. كان Kaananitti yaa'ii. يزوره Masjida Qubaa san ka ziyaaru ta'e duuba. راكبا. Hayyee ka ziyaaru ta'e ka ziyaaru ta'e yaa'ii. Ziyaaraan huduuruma jeejan si xabbu sunu. Masjida san ka ziyaaru ta'e ka Qubaa san yaa'ii. Rasuulilleen guyyuma sabtii ziyaara jedhani. Akkuma garii riwaawwanii keessatti jiru yaa'ii. Haala kamitti? راكبا. Yaabbataa haala ta'elleen duuba. وماشيا. Miilan lafa deemaa haala ta'ellee yaa taaratanii. وكان Wakaana ni ta'e duuba jechuudha. Wakaana Abdallah ibn Umar ni ta'e duuba. يقول Jedhu ta'e duuba yaa'ee. إنما أصنع Ani kan hin dalagu duuba. كما رأيت أصحابي. Akkumaan saahibban kiyya argeen argeen dalaga yaa'e. Akkumaan saahibban kiyya argeen dalaga duuba. يصنعون. Dalaganii ha dalagan kan argeen dalaga yaa'e. Akkasuma qofan dalaga jechuu isaati asliillee godhe. Akkasani boo haa. ولا Rasuula si wal qabsiise sahabaa birallee wal qabsiisaa mire. Hayya Abdallah ibn Umar ni balleessi waan biraan odeessinaa duuba. ولا أمنع أحدا. ولا أمنع أحدا. Nama tokkollee waan dhoorgu duuba. أن Nama صلى. tokkollee waan dhoorgu nama tokkollee waan dhoorgu yaa'ee. Hayyee nama tokkollee waan dhoorgu nama tokkollee waan dhoorgu yaa'ee. أن صلى. An sallaa fi hin sallatti illee oofna. An sallaa salaaturraa waan dhoorgu jetta mazdariyyaa goota hogguu sani duuba. Takkaa hoo sharxiyyaa goote sallaa yoon fi salaate jetta tokkoon suni. في أية ساعة. في أي ساعة. في أي ساعة yeroo taate waa taatu duuba. شاء. Kun sun kan fedhe yaa'ee. من ليل. Kanii fi duuba. أو نهار. Kaa'uu guyyarraa ka fedhen dhoorgu yaa'ee. غير ألا تتحروا. Hayyee isin hamiluu malee. طلوع الشمس. Bahiinsa aduudhaa isin hamiluu malee duuba. ولا غروبها. Seeninsa aduullee isin hamiluu malee yaa'ee. اللام زائدة لتوكيد النفي kajansani. Isin hamiluu malee jechuudha bahiinsa aduuti fi seeninsa aduullee isin hamiluu malee yaa'ee. Haaya. Waan kana irraa haasofnee dabarsine natti fakkaata. Umar fa'aatu waan kana kaaya obbo dura. Innillee gaa Umar ammoo rasuulumarraa odeesse achitti. Eeyyee Abdullahi ibn Umar illee ni jira sama kasaletti. Amma mawquufa godhee kaasaa ba'a. Mawquufa osoo hin gahin marfuu'onni illee ni jira jenna. Taharrii dhoorgame moo ixlaaqumatti taharrii maleedha dhoorgamee yaada jedhamu haasofnee jirraa mire. قل ذكر بعض أفراد العام لا يخصص العامة ولا يقيد المطلق جاء جرا. Qaamas achi keessa jiru waan ta'eef qaama kana bareechanii ilaalan yaa'ee. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Ayyee. عن أبي Ayyee عن أبي هريرة رضي الله عنه. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Ayyee duuba yaa'ee. عن النبي. اللهم صل اللهم على صل على محمد وعلى محمد. آل محمد. Nabii Rabbi irraa inni odeessun irraa si odeesse yaa'ee. قال. Rabbiin ijee yaa'ee. ما بين منبري. بين بيتي. ما بين بيتي. Wanni hedduu mana kiyyaati fi duuba. ومنبري. Wanni hedduu minbara kiyya wanni hedduu mana kiyyaati wanni hedduu minbara kiyya. Muraanni manarraa maal jenna? Achi keessa awwaalame waan ta'eef wanni hedduu qabrii tiyyaati fi ومنبري. Wanni iddoo qabrii kiyyaatiif ka minbara kiyyaa. Rawdatun. Rawdatun jechuudha gaammaan tana caffeedha duuba. Min riyaadil jannati. Rawdatin ka jennu riyaadillee yaay. Hayyee caffawwan jannatarraa tataate yaay. Rawdatun caffeedha caffawwan jannatarraa tataate yaay. Akkasa jedhu. Aayya. Gaari ee manquulatu minhaa jedha. Achumarraa dhufte akka waan jiru dachiin jidduu tanaa tun rawdatu min riyaadil jannaatu jidduu tanatti qaxxalame duuba qobbame. Manquulatu minhaa haaya kal hajaril aswadi jedha. Aaya takkaa immoo oo tunqalu bicaynihaa ilayhaa booda gara achi dhaqi. Rawda min riyaadil jannaa keessa seente. Kal jiz'i alladhii hanna ilayhi sallallahu alayhi wasallam. Ammas oo tuusilu jechuudha jaa. Almulaazima lixaa'ati fiihaa ilayhatti geessiti jechuudha nama achitti qabatee achitti ibaadaa godhee fahuwa majaazun bi'itibaari ilmaali ilaaluudhaan kaqoolihi aljannatu taata suyuufi akka jennu san iljihaadu maaluhu aljannatu yaa'i haazihil buqaatu jechuu almuqaddasatu ruddatun min riyaadil janna alaana yaa'i. وتعود إليها وأكون للعامل فيها رودة بالجنة تكوكنا ياي هاي والمراد بالبيت قبره ومسكنه كان هاي ولا دوبه تفاوت بين يتفاوت بينهما هاي مالف. لأن قبره. لأن قبره تيجي في هجرتي. وهي بيته متى تنتبه كسيبا. Nama tokko mataa dhaabee achi taa'u gaaf tokko Rabbi na garsiise takka gartee. Nama waa beeku barsilaan. Haaya jalaa mayxe malee jalaa mayxe malee achi jira. Haa sheekha eessaa dhufte dhese. Ani bakka walgahii dhiira fi dhalaa wal keessa laaqaman saniin dhufe gamas karaa masjida Arabaati. Haayi. Isin gizee malee dhuftan jedhaniiti ammoo giziidhaan dhufellee gaafas. Haaya achi turee tureetiin oduma hajjiin sun hin geenye achi dhaqee bara. Achi dhaqee bara. Inni eega achi dhaqee baatii ga'u jira namichi kun. Haaya maal achii godha san dhiira fi dhalaa walitti naqani kanaatu rawdatu min riyaadil jannaa jeetiin as ta'a. Yaa sheechichadha. Awwaati numa qaraate. Numa qaraatetu. Rawdatu min riyaadil jannaa jechuufi haaya salaanni takkittiin jechuu rakaa lamallee yoo taate haaya yoo itti rakaa takkallee salaat haaya salaatuma gartee fardii shananii fi taanillee achitti salaattu kun cufti isaa 100,000 100,000n ka deemutu irra caala moo kanaa irra caala way walitti dhiyaatan Masjidni rasuulatu kuma jennee mire haaya wanni way walitti dhiyaatani masjid rasuulatii mire kun amma masjid rasuula keessa ba haaya bar waan walitti dhiyaatani haaya boo maaluma taate boo rabbi si haa qajeelchu maaluma hay wajji kaana bakka walitti seenan sanin si keessa achi galata irra qaba achi galata irra qaba wargi irra garii walitti danqamarra namni bar waa dubbii ajaa'ibaati. Wani dadarreen faan inumaa nisaa'ii tanallee sitti aansiti bara. Haaya haajiin kun jabaa jedhaniiti si beekanii anafaa hedduu natti guura waan kanaaf hin beeku. As aansa hanga dura isiin as aantu tanatti hin dhiisa. Battal haa qabatu jee miskiinaa mi yaaboo namni ni jiisaa bara. Isaa fi jaartii wajjin dhumanii bara. Kanan itti dhiisa ziq je'ee saffiin hogguu wal qabattee dura dhaabbannee sirrooyte isa sanin fuudha. Jaarsa san itti as aanseeti niitii san nama biratti ichi aansa duuba haajii biratti. Ati firraa akkas goote namatti maa irkiftan jettu daruura gaa daruura itti nageessite nama cufa baraaruu hogguu hin dandeenye mataa ifiitiif baraaruu jedhanii. Akkasii haka. Haaya. ومنبري. Tokko immoo barana jabadheedha. Dhaqeetiin akkasitti mudadha hedduu mudadha waan sana. Dhaqeetiin itti anti aansi edaan barshee kanaa as jira maa asitti as dabarsite. Duuba akkami godhe yaa akkami godhe yaa awwa sheekh ati ajaa'iba qabdaa kam. Haya harma na tuttuqxii qaba amma oduma salaata saffii dhaabbatu saffii bar wajji dhaabbatani. Zijjaniitu wajji dhaabbatanii jiran. Sabayyaa qabda. Hanjama gootaa. Daruurii bar dubbiin jabaa bar akkasuma wajjin mindaan guddaa duuba. Kana rakkoodha fiddi jee achii naa ta'a inni sun. Wa minbarii. Silaan abalu hin jiru. Dabalu jee ni beektaa. Wa minbarii. Wa minbarii. Caaccituma boodaa tana laal. Caaccitii boodaa tana. Wa minbarii. Wa minbarii. Haaya. Marati ulamaa ka jedhan kana nuti amma sheekotuma gurguddaa san yoo taate malee hin jennuun yeroo takka dhageesse. Beeka jennaan hogguu qubsiifne. Kama amma nuti hin qubsiifne illee waa hedduu wanni tanan jira. Kana achi taa'ama narsii tan. Narsii hudduu keessa nama jirtu tanaatu achi ta'a duuba jira. Mee maal jetta duuba? Wama ajaa'ibaati. Mee rawduma je'eeho rawdaa kan akkatti fassarreeho kun ifumaa bilisaa waan ji'u san wayii meere. Makaanuma kana darajaa qabaa jechuu hime malee waan salaatatu hin dubbannee huba. Nuutu hogguu fassaru kana nama achi keessatti salaate caffeessanitti takka achumarraa bakki suni jechuu duraanuu dhuftee asii qaxxalam takkaa hoo booda dhayxee jannata keessatti achitti walitti qobbanii jenne baraan gara jenne malee waan biraa jenne. Tanaa jecha achi naa taa'u kam jette. ومنبري. ومنبري. منبر خي دوباي. على حوض. نجا على حوضي. على حوضي. نجا غيرت تار أنا نجا غيرت تار. منبر خي أنا نجا غيرت تار إيش. منبر خي أنا نجا غيرت تار. منبر يسر جرا. نان منبر خي أنا نجا خيج. حوضي رسول الله سنگرده. كوسر اللي نسمع جنة. هاي. Achirratti taa'aadha jechuudha. Haaya akkasani achirratti taa'a. Maali inumaa akka waan gartee hawdiin minbara kana jalatti taatee san gartee akka waan inni irra kaa'amee san akkas fakkaatee jechuudha. Haaya duuba akkasani duuba jeeyyaay. ومنبري على ترعة من ترع الجنة تجدت جرة نسائم فان Caffeerratti taara minbarri kiyya caffawwan jannatarraa kateerratti taara yaayi dubbiin jabaadha akkasi yaayi. Baran ammoo waan ajaa'ibaa dalagamee waan kana hin dalayne kam jettate. Hedduun dalaga duraan hedduu tooftan qabaan warra gammoojjiiti. Yaa wajja ijoolleen gammoojjiiti yaa. Yoo hajjaba gootan. Laala ogguma duraatiin itti shorroqaa itti shorroqaa itti shorroqaa tartiibumaan gara waan sanichi sii xala gara rawdaa sanii. Hogguuchirraa namni salaammate yeroo tahriimaan barbaadin ammas gaa asrii booda hin ta'u. Akkasii malee haa yeroo tahriimaa subii booda hin barbaadin. Yeroo rakkoon qabnee jiraan zuurii booda, magriba booda, shayi booda akkana yeroo tahriimaan tun hin ta'inii jira. Bifa kana seenta duuba. Haaya seenta awwalumaani seenta duuba. Yoo namummaan gareen takka na dura taate malee abadan na duran taate. Takka dabaree duraatiin ta'a. Nama dabarsuu jiraa. Nama kan addaan eegan malee akkuma amma ijoollee tanaati nama addaan eegan malee namni wal caccabsaa. Haaya nama nasihaa yaadee eegu jira. Bifa saniin akkatti ilaaluun barbaachisa. Baran ammoo saffiin asii kaateet ilaal. Waacuu tana hunda ni biraa sanitti ni geesse. Waan kanaaf jijjiirama uumanillee. Itti ilaaleetiin dubbiin na dhibde wanni kiyya kunis gabaabaa. Wa ajaa'iba rabbiiti. Tooftan duraan ittiin dhaynu san dilee godhan. Inni isin akkam godhan. Akkam godhan. Makkaa kiyyatti deebi'ee 100,000 lakkaawwatu bichaare. Nagganna kiyya sana deebi'ee. Tirfii 100,000 jechuun wayi waan laafu. باب الاستعانة. Hanga dalaganne immoo gaafa dura. Hayyee bismillaahi irrahmaani irrahiim. Haya. باب الاستعانة. Baaba gargaarsifatuuti duuba. في الصلاة. Seenuu wattaa zaayidataan magootee baaba gargaarsifatuuti. Fi salaati salaata keessatti gargaarsifatuuti yaayi. Baaba salaata keessatti gargaarsifatuuti jechuudha. Maaliin gargaarsifata? Bishee waa tokkoon gargaarsifatu. Waa tokko gargaarsifatee taakkoo godhattee gartee waan takkatti gahuu garte. Tana dubbiin yaayi.